ijoollee magaalaa kana gartee warra an araada jedhu kana karaa gubbaa taa'ee lixa waa maraanu jechuudha. Maaliif ijoolleen baadiyyaa dhuftu kun jajjaba wannaa qaban ugguu waa ugguun beektanii qaran sodaatan akka nama gartee wannaatitti luuxanii dalgatee bari dhufanii yoo arganii ijoollee tana guyyaa takka balanii sodaachaa inni gurra dhiqaa wayne miyyee jedhaa inni karaa dura seene ata ijoolleen magaalaa gartee takkatti kaballaan nam duran dhaabbattu jedha gaaf kaan bes konfideensiin qoma dhiibee deemaa jechuu amma gartee karaa gubbaa ispaaltii dhuunfata. Akkas namoonni Afrikaanonni amma sodaatamuuf konfideensi yookaan ammoo ofirratti abdii maaltu fidaa waan silaa barbaaddu hin dalagattu biyyi kan kee qabaachuu. Itoophiyaan amma Afrikaan irra guddoon akkas. Afrikaan irra guddooni biyya qabeenya qabdu nama barate hin qabdu. Biyya qabeenya qabdu kan diinni warri biyyi guddate warri nu dura fagaatee jiran warri fagaatee jiran warri sun taa'anii nu ilaalan yeroo nu xiqqoo namni keenya dhufe kabalanii karaa gubbaa qaban keenya kana numa itti erganii bara. Jabaan yoo dhufe maaliif benefit jedhanii biyyoonni guddatan kun benefit bu'aa biyya ofii tiksan. Yoo ati ka waan hunda isaan qixa oomishtu taate teknoolojii akka isaanii harkaa qabaattu taate wanni isaan kaasu paarpaa guddatanii addunyaan ol baanii si koontiroolee hin jiru. Akka qabda kaatillee amma abbaan taslaa makiina elektiriikaan deemu dalagee adda namoota meeqatu makiina elektirikaatiin kan biraa hedduu yaasaa jiran. Kaayoon isaa guddaa fagoo ture. Meeshaan taslaa ittiin dalagamu baatiriin makiinaa kun wanni hedduun eessaa dhufa as Afrikaa dhufa kun chaayina qaba. Amma namni hunduu ija baase gartee Burkina Faasoon Ibrahim Traoré yeroo gara hangoo dhufe amma Faransaay faati biyyi hedduun bala itti bu'e gartee rakkoo guddaa keessa seenan. Bu'aa guddaa turraa fi gartee Afrikaan tun hedduun dammaxxee irraa ka'u jirtama haxaatte. Garuu namoota isaan keessa ka isaan keessatti ijaaran kana adda baafatanii waan hin beennee fi ammallee lafa dhadhaa jiran jechuudha biyyoonni hedduun. Biyyoonni garii warraa dhukkaanfamtee jirti. South Africa isin fudhattan, Algeria, Nigeria hundisitu. Ijiptii yoo isin fudhattan. Biyyataawwan cabsanii daaraa godhanii jiran Araboota. Maaliif yeroo biyyoonni kun cabtu bu'aa guddaa benefiitii liqii agartee biyyi sun agartee warri Gaazaa fa'aa ergan biyyoota guddate kanatti. Wanni sun guutuun daameej ta'ee dokumentiin sun guutuun daaraa ta'ee warri biyyoota san waliin kalee waa hedduu waliin dalagatan biyyi takkallee ammaachi biyya akka Iraaqii, biyya akka Afgaanistaan, kan akka Somaaliyaa, kan akka Yamanii, kan akka Liibiyaa warroonni daaraa ta'an kun haqni isaan haqa isaanii addunyaa kana keessaa qabatan argatan xiqqaa. Maaliif biyyoonni guddattee akkaataa itti waan san liqii fudhanii waa hunda kaatan qaban biyyi tunniin ammoo kilaaseera qabachaa turte. Injettanii maal jedhanii bakka gartee kilaaseerii waatti kaa dur Itoophiyaan illee nama abbichuu irraa baase malee bara yoo ati dhatte eegmee faayilii sii baafna jedhanii gartanii mana galmeedha jedhanii bara yoo mana galmee ati dhatte guyyaa kana akkana nama abbichuun kaa alhamdulillah diijitaal godhu jiranii mattaawaqii baafachuu bara kalee achi dhattee haga abbichuu rabbi umrii haadheera suun fidin bara mattaawaqii baafachuu gartee suuraa si kaasanii suuraa gurdii maaliyyoo haganaa fidi suuraa lamaa fidi eenyu siin jedhanii suuraa lamaa fidi achi dhattee maqaan kee eenyu baluu tarkaarraa sii mallatteessanii wilii gartee maatama fuudhanii istaambii ergemsanii kilaaseera kan kee maxxansanii lakkoofsa gartee wannaa keetii maxxansanii biraa deemtaa jechuudha. Liqii baankii illee ati fuute akkas. Soo akkasitti Afrikaan kalee kennaa turte liqii addunyaadhaaf waan iddoo waliin dalagataa turanii qaata daaraa godhanii amma mootummaan sun hin jiru biyyi sun hin jiru biyyi diigamte wanni takka illee hin jiru tiileerri agasii galaddeeffatanii jechuudha. Biyya san keessa dhaqanii hoo waan barbaadan keessaa gaaza qabaatte albuuda qabaatte gaaza isaanii illee dhaqanii tubboodhaan gartee lafa jalaan tubboo itti hidhanii keessaa waraabanii jechuudha. Isin galaan? Soo maaliif kana keessa hin dhaqe? Ati yoo teekinooloojii hin qabaatin nama barate yoo hin qabaatin akka ati waliin kaanis hidhan nullee maal nu godhu yaadarree ijoollee ijaaran. Abbichuu dhufaa nam tokko haa abbichuu abbaa malaa rabbi umrii si haa dheeressu abbichuu kiyya. Rabbiin haqa takkatti si harkaa buute haqa si deebisanii rabbiin gartee haqa takkatti si allatti rabbi si haa guutu. Abbichuun karaan ittiin dhufee waan irraa iyyinu Mustafaan as gubbaa jedhu kan itti fide maali beektu? Suutuma akkana gartee bakki kaa Itoophiyaan qabdu laal addunyaan tunillee kalee qabaachaa turte isa beektanii
Itoophiyaa keessa akka Afrikaa keessattis biyyoota biraa keessatti illee ka eegan nama haqa dalagu kan achisiifne ka amantii nama hin qoonne ka gandaan nama hin qoonne ka sabaan nama hin qoonne kana guyyaa kana addunyaan tun baatirii yookaan ammoo toosha yookaan tiriika waan feetee dhiqabadhu itti ibsitee barbaada eegaa turte gartee ebaluu sadee eegaa abbo hin kuchiisan nama akkasii. Abbichuun garuu inni kiristaanne jedhee dhufe Itoophiyaallee bakka ክርስትና ተነሳ ይሄ በቃ እንግዲህ ለኦሮሞ አይሰራም ለእስላምም አይሰራም ለኩሽ ልጆች አይሰራም ይሄ የኛ ነው ይላል። ገብረጽዮን መለስ ዜናዊ ፋቲሌ ሶዳተኒ አከሲቲ በዳ ይሄን መቱ ሸኪ ገረብራ መሐመድ አብደላ ፊ ማሊ ከኒን ጀለ ደማ ቱራን ገርቴ ኦር ወረ ክርስትና ቀራ ከኤ ማቲ ክርስቲያና ኬሳ ደለቴ ዱፋ ወለገ ኬሳ ሸዋ ኬሳ ጉጂ ኬሳ አርሲ ቦረና ከኒ ደጋ ቱራን ማለ አብቹ አስቲኒ እነ ቱረናም አብቹን ሱቱማ ሱመዴ መንዴ መዋን እንዳፍጠኒ ሴታፕ ወኒ ገርቴ ገራ ኢሳኒ ሴነኒ ፊተኒ ኦልበን adda gaafa abbichuun ol bayee gubbaatti dha mul'atee waan hundayyuu dhaqee amma namni hundinuu kikireef jawweetti ergika baqqalaatti ergika faannootti ergika Gebretsiyooniin ergi shaabiyaan iyyi ballaxaa ballaxechi iyyi shawaa gizaawun iyyi gaasheen iyyi daaddaan iyyi sheekni iyyi qeeysiin iyyi jedhe abbaan gadaa iyyi jaartiin iyyi jaarsi iyyi abbichuun qaata nyaatee garaddeeffate. ወይኔ jedha warri gara naannoo Amaaraallee Oromoolee asii badee maal taatan maraayoti gaafate Tigraayillee maal taatan yoo ati jetteen mootummaa akkanaa takkaan agarre dhugaa keessa wallahi takka adillee akkuma keessa mootummaa akkanaan agarre mootummaa akkanaa hin agarre takka mootummaan akka mallasiifaa hin jirtu rabbi nutti hin deebisin mootummaa akkasii akkaan agarre mootummaan akka gartee mangee hin jiru eeyyee mootummaan akka Haile Sillaasee hin jiru siilee takka Oromoo akkanatti miidhamne takka akkanatti miidhamne Oromoo eka miidhamuun Oromoo na dhagarte afaan ofii dubbatti kun Mustafaan Finfinnee keessa taa'ee bookkisaa jira takka hiree kan arganne takka Oromoo namni himate takka mootummoonni addunyaa takka namni biyya bulchu kun eenyu Oromoo adda barbiyyoonni gariin wasa miniin goof Oromoo chummaa jechuudha lakki Itoophiyaa keessa sabni Oromoo jedhan jira. Eessa ture uummanni kun adda uummanni bakka sanitti deebi'eeyyuu iyyi kaati gara na deemee ta'an jedhu amma hedduun nama bataa Mustafaan kunillee sobee gara biraatii wayii dhufa Mahammadillee Abdallallee Oromoon tun barhamtu warri iyyitan karam kana wanni isin jechuu barbaadu inshaallah na fulchallee dubbiin dandeettii qabaachuu beekumsa qabaachuu itti qophaa'u paarlaamaa keessa teettee warri hattuun paarlaamaa keessa gaammuuchi ministeera fayyaa irraallee ka diinagdee irraallee ka waraanaa hundarraa yeroo dubbatan bakka hundaa dhuunfate akkam godhan haanu barsiisu inni barsiisaa kenna jechaa turte eeyyeen barsiisaa keessa isin barsiiseetu baroorumsa nu bara warra nama 543 paarlaamaa kee jiru saniyyuu irra guddaa isaanii barsiisee illee dadhabee abbichuu kitaaba katabee harkaa yoo akkana biyya bulchaadheetti gad kitaaba 4 kitaaba san yoo dubbiste bar kaadireen hadha dadhabanii ministeera ebalu jedhan kunniin kitaaba san qofaan biyya bulchuu dandeetti. Adda badhaadhinni Afrikaa guutuu qabatee Afrikaan keenya jettee addunyaalleeni nulleeni dabalamnaa Afrikaa addunyaan bara. Chaayinaa, Raashaan, Ameerikaan hundi biyyoonni guddatan inni dammar jechaa jiran haa dabalamnu har'a. Kolkolleen taphattanii jiran ijoollee tapha seetanii wanni namni kun dalage. Kaleessa gartanii G20 irratti dheengaddaa walgaysa gubbaa gartanii hunduu bara badhaadhina maqaa dha'ee kaasee hunduu inni dammarii jiran. Not only Afrikaa jedhan jechuudha. Afrikaa qofaa miti nullee keenyammoo as keessa deemee ganda Itoophiyaa kana keessaa fi ganda Oromoo fi ganda sadiin kana garte ganda sadii bara gandi dhukkuba qabu warra waliin kalee dalagaa ture. Gandi naannoo Amaaraa number 1 warra gartee keenya kana gartee waa afaan bubbuusee barsiisee gartee akkatti kalee warritti dhufe waa hunda godhee leenjisee waggaa 150 keessa bobbaasee ijoollee warraa akkuma deemtu uf dagate warrillee bara naftanyoon uf dagattee bara adeemsa keessa bakka hunda ganda nu keessa ijaarattee killee nu keessa buuftee bes bakka amma qabannee jirraa bakka hundaa nama keenya jira jettee uf dagatte. Yeroo jarri irri baa'u taaltu TPLF dhufe TPLF ammoo haa galatoomtu waan ajaa'ibaa gootee yaate yerrillee xurug gootee barabbaa
ariitee guutuu si Gondarii Goojjamii nurraa galchite. Kaan mataarraa guurte, kaan ni ariite. Akka lamuun dubbanne Mallas Zeenaawii dhawaan irraa gammadu keessaa akkasin jettanii miti. Wushoochi jedhaani bara. Leeba, qoshaasha. Warra kalee akka jaldeessa qiree irraan baheetitti uftuulee gartee Amaarifa dubbachuun hayyummaaf gootummaa fi beekumsa godhee taa'u guutuu Mallas Zeenaawiidhaa gartee surree fincoofsi. Qoshaasha. Nu qabsoo goonee dhufne deem qabsoo godhee dhufu dura na gaafachuuf jedhanii bara. Lidatuu fa'aa fi Kiristaan Taaddalee fa'aa fi Maraaraa Guddinaa fi Baqqalaa Garbaa fa'aati bara achi taa'anii caqala'uu gaaf kaanii dhiyeessin keessaa isin gartee nuyi ta'in jedhaa iyyaa jedhaa achi teettee iyyitee jechuudha. Warri kunniin kan nafxanyootallee ka Oromoollee namni sirriitti gartee eenyummaa jalaa gannuu baase Mallas Zeenaawiiti. Inni limdhaan hundinuu yaate bonna keessaallee. Filmaata biyyaatii biyya keessaa baqachuu guutuu risitu. Abbaan irraa duunaan lixa jechuudha. Jaarsa Maraaraa jedhan kana qofa jaarsi achuma deemee as deebi'an. Ni dhaqa achitti taafuu barbaadanii asuma deebi'a jaarsi. Maaliif bar jaarsi fayyaalessa dhugaa isaa jaarsi fayyaaletti isaa tana fuudhee darbata malee takkaa Oromoo irratti illee shiran daranne yonnaan Maraaraa Guddinaan tuqinaa jaarsi. Inni fayyaaletti ufee ofa Oromoo dalaguu jira jaarsi. Baqqalaan faati hoo warra Oromoo fidha biyyan Baqqalaan Ameerikaa dhaqeeti an takkaa Tigreen jedhe TPLF Oromoo ta'uu kiyyaa guyyaa takka tiisanarraan kaafne jedhe guyyaa takka. An Oromoo ta'uuf Oromummaa kiyyaa takkaa tiisa Tigreen irraan kaafne jedhe TPLF dhiifama. Maaliif Ameerikaan bahe kaabbichuu umrii rabbi isaa dheeressu fiizaa dha'ee kenneef gartee uummata keenya galatoonfannaa itti jawwee waliin baatee. Laala siyaasaa namni as jala deemtee nu arrabsaa ooltaan ufii waan dura daladu laala kuma warri dammaqina qabanii jawaarii isin jabinna qabatanii deemtan waan Baqqalaan godhu. Dura isa gara UK erge deem jedheen sila waliin deemanii Awurooppaatti dhaqee jedheen dhagaa jawaar Awurooppaa dhaqee maree deebi'u Baqqalaan qaata dubbifate ganda jawaar qara keessa ture. Ganda jawaar kalee keessa ture ilmaan sikkoo mandootii fi arfan qalloo Harargee Farsii qaata ijaaratee dubbisee abboo waa waliin naa qoccanii asii hafuu deema akkana jedheen. Mustafaan iyyee gaafa Baqqalaan Minisootaa dhaqee yaattanii Piliis ta'a waan dalagaa jirtan kana Baqqalaa jedhaniin Baqqalaan qaata waa hundayyuu namoota qaba laala. Dhiifamna godhaa akka warri arfan qallootii fi ilmaan sikkoo mandoo akka isin aarsuu ni beekan. Aartanillee dhiifamna godhaa dhiifama isin gaafata. Warra jira tokkoma fidanii Baqqalaan faati waan godhu ijoollee ganda isaanii nam tokko fidanii. Abbee akkam nagaa fayyaa qabduu jira dhufeetuma gartee nama jabaa keenya dhufu jira namni kun gartee akkana godhuu qabna mallaqallee guuruu qabna nama kana gartee kabajaa qaata baqqeen bare onaanatee marfee ni dhufaa ni dhiba keenya bees dhagee baarsii bara gennattee bootti jagna keenya beekaa keenya ayyuu keettis waan takka anjaartiiti jallee kennaaf jira fayyaalessi gabbaye. Hayyee janii horii agana gana guuraa akkana godhaa manallee binnaa fi maalillee goonaa fi qaata baallama seensanii tulug godhanii gaaf kan liqamu am guuraadhaan horii irraa guuree lixaran tichisu. Ka Baqqalaan erge horii irraa guuree waan hundayyuu baallama seensisee birri keesha kaatee akkaawuntiitti dhaqee lixaa Baqqalaallee cinaan ni geetti cinaan ta'e isaati jechuudha bizineesni warra Ameerikaa jiru kana. Ilmaan sikkoo mandooti irraa Harargee Farsii jechuudha. Ilmaan sikkoo mandooti farfan qalloo addi bilisummaa Oromoo akka dhaabbate irraa eegalee sigalee. Wanni warri eegu maali beektaa? Wanni warri kun ilmaan sikkoo mandooti farfan qalloo akka inni dhagaa anatti sunima. Namni Islaamaa yoo dhufe seentii ittiin kennitu. Mee dhaqi namni tokko gartuu Muhammad Abdallaa san jedhiin. Muhammad Abdallaa siyaasaa beekaadha. Ishee kan deemtu masgiida gahe. Darasa. Maal goota ture? Yookaan leenca itti baasii, yookaan gartee leencoo itti baasii, yookaan caaltuu, yookaan caalaa itti baasii, yookaan Baqqalaa, yookaan saffaa itti baasii. Yataabbaatu. Hin jenne ammallee waan isin ajaa'ibu. Waan isin ajaa'ibu wallah Oromootti yabeettani waan nu keessa dabarreewu. Bara waan as gubbaa iyyinu. Namoonni maqaa isin dha'u rifatini. Abba maqaa isin dha'u abshir. Daawud Ibsaattu bara dhaabni adda bilisummaa Oromoo akka shanii adda cabe kana shanee ta'ee dhaqee ala. Jennaan bakka maqaa hodhee namni si beekaa maqaa isin dha'u. Jennaani doolara 2,000 kennaa 2,000 akkas dabbinaan isu 10,000 2,000 akkasuma garuu lamaa jennu wal guddisuu irra gadi xiqqeessina. Doolara 2,000 kenna jedhee qophaa'ee jedhe.
yeroo an ol ka dubbachuu ol ka'e dai naan jedhanii jedhe aaree doolara kuma takka kennee jedhe bara arrabsanii inni waa dubbateeti doolara kuma lama kennuu deemu lamatti haa qabnu maal jedhu xiqqi deeme wallaa kana baay'ee mataa bara naan jedhanii jennaan aaree doolara kuma tokko kenneefi jedhe kuma ammaatii miti bara kuma yeroo sanii yoo xiqqaatte waggaa 20 dhaate wanni sun arrabamee xiqqaatee salphatee nama Ameerikaa doolara 10,000 15,000 20 kennee jira yeroo takka hogganni yoo dhaqu leencoon dhufee leencitti dhufee ibsa dhufee ibsitu dhufee yeroo jedhani bes suufa salbaata kan qabnillee bitatee dura bahee na argi nyek godhee kenna boochistu warra Itoophiyaa kan beektanis dur Itoophiyaa mana garree ni badee xurumba jira dur ganama buroo xurumbaa bu'an Samoota tiranya urachu tu nama du'e warri dirii keessa tambaa jedhan dur yoo kun xurumbaa si afuufuu deemu karaa irra afuufaa deeme warra boochistu qaxaru jira warra boochistu qaxaru jira boochistuun dhufteetuma bar boochistu eessa fidan yoo Finfinnee keessa taate yookaan kunnu eessa baale Magalaanyaa fidanii namni bakki itti du'e as naannoo meessa sinina jiru bis mogga magaalaa itti lafaati gartee makiinaan saata ka deemtu wuluu quban qaban jechuu barbaadeeti Finfinnee keessa asumatti daangaa kaanii fudhee kaan fidan Shiroomeedaa fuudhanii yoo barbaadan as Qaallitti fidan ni dhufa boochistuun birrii haganaan booyaa jedha akkaataa birrii guddootiin booyisa tolchiti yookaan dhufanii namticha maqaa itti himanii hin beeku qoo waan namticha maqaa itti himanii waan inni xiqqoo isii qabulle xiqqoo keessa buusanii fi kaan itti dabalte akkana jedhii booyi namni kun akkana ijoollee hagana qaba maqaan isaa hagana hojiin isaa akkana jedhanii ka xurumbaa afuufuu yeroo xurumbaa afuufan warri kun qaata naxalaa guuratee baay'umman baay'inam walga yeroo dhufan boochiftuu dhufu ni dhufte amma ebaluu akkana eenyu boochisuu deeman amma bakka iddirii kanatti warii namarraa elmuu deemanii qoo qabaadhu warra namni irraa du'e illee akka gaarii irraa nyaachuu deeman akkasi boochisan dur amma dhagarran Itoophiyaan ka dhiifteef ammallee qabduu kaan hin beeku qoma dhattee jirti doo boochiftuun tunni wal ga'ii nafsate afur naxalaa kana gargalchitee asii gad deebistee dubartiin dachii kana waliin buufte nama imimmaan hin qabne bu'aachuu bas ka imimmaan takka xab takkaa osoo abbaa haati duuteen boonne bu'e namticha waan inni hin qabne fuudhanii samii san kursanii ummata keenya akka Oromoo akkasii nyaachaa bayan nama fi dawwarra gartee saamuu beeku jira ummata keenya kan hin finne ibaltu dhufa yeroo jedhan bes hojii isaallee yaari'an yoo fedha Ameerikaa keessaa isaa buqqisan hagam kennaan hadha jedhee dhufa laal kiisha kana guutatee doolara yookaan cheeka isaa irra barreessu qabatee yoo ebalu 10,000 kennaan 20,000 kennaa jedhan warri dhufee bakka isaa warii irraa guuree sabeetaan naa dhifama kan manni arsii haraggeedha ilmaas goomandoo warfaan galloo dhifama guddaa naa tolchaa eessaa dhufa beektanii yookaan ganda nama leencoo lataa fira isa hojii yookaan ka daawud ibsaa yookaan ka abbaa caalaa lataa yookaan ka dhugaasaa bakakkoo yookaan ka ebaluu bakakkoo bakakkistuu wayittuu takkaatiin agarree bara. Kenna qaata haraggee farsiin hiriira galtee dhaabatti kun qalama guurattee kun maalii qabattee cheek wannaa adireesii itti kennanii fi waan horii itti galu kana dhaabbate namoota irraa kenna kun suufa itti tuqee rabbi sitti hin fidin dubartiin uffata aadaa uffattee sirbaa baandiin dhufee biyya farraa waan taati waan tikkeetti isaa murtee maal gootee achi dhufa marqi as dhaabbataa micciirraan as dhaabbataa hiddiin as dhaabbatti aadaan tokkochi naannoon tokkochi hafu hin jiru tarreessan. Man akkana jaalabaltu dhufaa namni qabsoo keenya keessatti umrii nuuf jecha akkana ta'e rabbiin boochiftu kun amma boochiftuudha waan takkaa namtichi sun dalaguu naannoo san hin bahin tarreessaa si lafa gannaqa ka 10,000 kenna jedhee dhufe 20 olii saqaata akkuma inni dubbatuun 10,000 dabalaa deema ka waan qabne illee lafarra deemas yaa rabbi akkam soo rabbi ataadha waanaa kennite namuu guuree gartee dubartii illee qaata hiikkatte dhiirallee akkatti dubbisantu jira dubartii illee dardarallee shamarran teen Oromoomu ebaluu jedhanii takka fuudhanii qabsaa'ota akkana isin akkana goote qaata kaate lafaa gartee dubartii
duuba irraa gad elmanii hagamtu galee kaach godhee harkaan ga'anii namticha achuun taa'u yeroo horii isaa guuratee irraa ba'e wardanii qanii nama makiinaan alarra dhaabata gartee ka'a. Abbaan qabeenyaa kamuu hin deemne horiin meeqatti ba'e koominitii horii walii guurantu jira gartee waggaarraa koominitiin horii kanarraa ciranii qoobaadha. Makiinaan isaa nyaanni isaa xiyyaarri nama sanii yoo fedhe Kanaadaa dhufa yoo fedhe Awurooppaa dhufa bakka biraatti dhufa kaas jiru kun horii guuree ofirraa itti gabaasu. Hattaa shaayii keessaa dhuguun qabu irraa fuudhee hattaa horii hagana argameen jedhu nagaatti illee jedhu jechuudha. Itti koflaa biraa lixa. Kennee galgala galee bu'aa kenna kun garaa lafarri gatee gaafa kiraan manaa itti geettee fi yeroo waan jettee ol abaartu beektu Ameerikaan rabbi nama Afrikaa sitti habassatu siin jedhan abaarsi guddaan abbaa kee yookaan haati kan kee rakkadheemee ilma kiyya $50 na erge jechuudha. Haadha abbaan gargaaru firan gargaaru biyyan gargaaru hattuu walla Oromoo nyaachuu horii barbaadda warra alaa kana ana isinii maadha akkasi boochisaa ammoo kaawwanni isinii dhaamu akkatti maali beektu kanaaf jibban dhugaa isitti maali islaama taatee walitti naan tokko sitti hin kennu qoffee dhiitanii jechuudha jedhan abbaa jalqaba namnummaa walii sii dhufuu hin jiru abbaa fiitee dhaqii dubbadhu. Haji Sheekh Ibrahim Dr. Sheekh Ibrahim tufaa gaafa dhaqa waan godhan beektanii way Oromoo way waan keessammoo rabbi jazaa isinii haa kafalu akka hin jenne rabbi rahmata isinii haa godhu. Kanaaf wanni kana mara isinii dhaqee maali beektanii hidda wanni kana mara isinii tuqeef yoo ati garaa warra nafxanyootaa kan achi dhihaatte mallaqallee beekumtiillee ati bakka islaamummaa kana hin jenne ati maaliif Itoophiyaan dachii kiristaanaati amantii jabaarfaati baandaa girrisaa ammas gubbaa iyyuu kan dhagaan irra darbatu kana mee warra kana dhaqi ilaali kijiba Mustafaa raan jetta wanni kun guyyaa takka isinii galti mee dhiiraa namni islaamaa tokko gadhuuf namsi alaa deemu aayyoon tanteetii fi abboon kan obboleewwan keessi yalan deemtu deema abboo asaati maaloon netta deem galisiin jeema namni jabaadhu kennaati hin jedhu atummaan biraachi bayi kiristaanaa kee as deeme achi deemen kiristaanaa kee jedhiin jagni akka keetii beekaan hayyuun akka keetiin jiru. Kanaaf wanni kana mara isin dhaqee isin tuqee fadha warra TikTok hiree isin kennaan jiru naaf olchaa wanni kana mara keessi dhaqee maali beektuuse haasofni kiyyaa lagama dhaqan beektanii dhukkuba san kunnee fedhu kiristaana ta'a fedhu musliima ta'a fedhu waaqeffataa ta'a fedhu diimaa ta'a fedhu dheeraa gabaabaa ta'a wanni hadha jirtu biyya tana nama ummata kanaaf dalagu dandeettii qabu beekumsa qabutu duratti as dhufammaatti. Dhukkubni keessan kalee isin keessa rusummiin wanni hadha oriinee dadhabne kun bar namni hadha bar biyya tana diiguurra oriinee dadhabne bar nama islaamaati. Warri amantii biraa qabu arge kee fayyaalessa keenya kana mismaaratti dha'ee duubalutti as erga ijoollee durriyyee waa takka hin beennee fi namoota gartee gandaan ijaaramanii deeman. Mee sirba namni sirbu kana guutuu isaa taa'e ilaali. Sirba namoonni sirban kana taa'e guutuu isaa ilaali. Arsii yoo sirbite dhukkuba arsiitu keessara. Harargee yoo sirbite dhukkuba harargeetu keessara. Shawaa yoo sirbite sirba shawaattu hundi artistoota taa'aa kijibduu Mustafaa naan jedhe. Hundi dhukkuba qabduuf keessa. Jettee dhalle. Artistiin tokko kajibbe sirbe hundi akkaataa bichuutti nyaatanii hunduu kun shanee faarfataa kun jawaariin faarfataa namuu namoo gartee waan keessa jira mee ta'a sirba kana ta'a caqasaa. Namni tokko gabbayaadha caccabsee baraabbichuuf sirbi caccabsee jijjiiramadha dhufe kana bungodhee lafa kaayee jiran jiru. Namni xiqqoo wayyaati jettuun ka akka boolee fa'aa gartee akka maqamar Yuusuf fa'aa dhiyoo kana jetti ka gartee asabii. Hin liqimfamne fireesh hundinuu siin liqimsan bakka tana Oromootu bakka tana jira waa godhe akkas godhe miti biyyaaf kennaa xiqqoo isii akku fedhee haa ta'u waliin qabnaani namuu namoonni qaba duubasi gola keessaa gartee namuu gola keessaa namoonni kun intala fakkeessee kun bulloo fakkeessee bullooti ijatu bade gaafa ofii si galee. Namuu waa gartee dhukkubooi qabatee deema. Hin jirtu ijoolleen artistoonni hadha gabbayanii gaafa yaatanii mucaa gaafa boolee illee waan waliin beektanii irraa dubbanne bara gabbaanii. Ka arsoomi qorsoomallee barootu keessara hunduu
Just ilaal siyaasaa bareedduus ni maan dhagaa. Sabni Oromoo kun waliin gabroomne, waliin bilisoomna, waliin daangaa keenya eegganna, haqa keenya eegganna. Namni aabbichuu caalu nu fidan nu argan, namni biraa nu harkifnu hadha. Ufin dhibinaa. Asiin dura waa'ee sirba kanaallee tuqee jiranii yaadattan. Ji'aaf deemaa miti. Hundinuu as baay'aa clear laal. Wanna kana dhiiga ilma namaatu itti jigaa jira, itti jigaa ture, itti jiguullee deema. Namoota waan hin galiin takka isin himeetiin isinitti hin dheeradhu galladha. Namoonni wanni eegan, wanni namaa hin galiin namni itti lafa badu jiru. Wanni muumichi ministeera faayidaa, kaardiin faayidaa kun namaa hin galle bakki namni itti dhoqqee dhiitu. Maaliif kitaaba abbichuu ka jalqabaallee hin dubbifne namni. Namni guyyaa takka dhoqqee siyaasaa keessa ejjate. Itoophiyaa keessatti hangoo dhufettee waati eedde wallahi si caalaa namni gartee addunyaa tana gubbaadha jaarraa torbaffaa jiru hin jiru. Faayidaa wanni inni dhufu jiruun kasaaraa faayidaa adda baasuu deema. Hattuudhaaf nama nagaa adda baasaa jira. Nama tuttuqii nikikkeettiin naftanyoon nikik. Nikki beektan tuttuqaa xiqqum namni kun akkas. Hin jenne utaa hojii keessaa baata jechuudha. Ebaluun kun ganda kiyyaa, ebaluun kun ganda warra ebaluutiin hafuu deemti gurbaa. Ani Jimmaa ana Harargee ani Shawaa Anguutiin hafuu deemti. Ana siimaa dhagee osoo namni sitti nimi. Harargoomaa waa dalaguun, Arsoomaa waa dalaguun, Gujoomaa waa dalaguun, Jimmoomaa waa dalaguun, Walloomaa waa dalaguun, Amaarummaa waa dalaguun, Tigrummaa waa dalaguun yallam. Lafan dhiitiin kana. Wanni dalagamu dandeettii takka qulqullumina kan kee lama. Seelee? Kun citizen Itoophiyaa ta'u. Muummicha ministeeraa ta'uuf 100% citizen Itoophiyaa ta'u akkuma Ameerikaa fa'a. Biyya bulchuuf dhufuuf nama qulqulluu harki kan kee yakka takka qabaachuu dhabu tuttuqqii siyaasaa shanee faannoo kafaa'ee keessaa galu dandeettii qabaachuu. Akka durii wal ijaarree dhufnee ennoo garee wayii bilisa baasaa maaliyyuu Amaaraa Oromoo Tigree Guraagee lafan dhiitina yeroo teessanillee gubina na isinii osoo namni tokko isiniin fedhu Itoophiyaan federaalizimii hin bulti fedhu mootummaa mangistii taatee gartee wanni fedhe jijjiirama wanni siif qotamee kaahamu jiru kan hambisuudhaan mootummaan abbichu mal dalagaa dhabeettani bakki isiniin galin hunda isaa fuudhee sisteema qorii takka keessa hin kaa'u jira gartee noonna keessa saaxinii boksii takka keessa isin kaa'aniiti namni waan boksii keessaa qabu saaxina isaa keessa waan isaa beekamu kun gaarii kun hamaa doolaraa yoo birrii kaate bar abbaa dhibbaa abbaa kudhanii abbaa shantamaa turan addaan beekaman namtichi maaliif saaxina isaa keessa yeroo baasullee bakka itti baasuu qaba. Addunyaan nu bira kuttee wanni fagaatteen Ameerikaan fa'aa biyyoonni adda dorgoman kun maal godhe namoota isaanii fuudhee isaatiin akka naqan sisteematti. Eegasii maal godhe abbaan murtii akka hatee ka fedhe gartee waan fedhetti murteessee gadhiisuuf kilaasee irra akka ta'anii gatan osoo hin taane hin hidhamne ati. Hidhamuun qofti akka sirratti ta'a umrii kan kee hidhame namni sun jedhee ta'a lubbuun tee jirtu. Nama qulqulluu qofatu waan hundattuu durummaa qaba. Ati hin hidhamne heera biyyaan edda taaksiin kafaltaa. Bes bakka feete qoma dhaattee ni qoma kee goote laal abbaa feete biratti jagni si caalu beekaan si caalu hin jiru jechuudha gaafasa. Waa xiqqoo si eegee madaan qabaanne ulee udaan tutte namni qabata udaan tuttuqe nam tokko attaa nama dhageen qofa qabata ati ulee udaan tutte xiqqoo tuqaa qabaanna. Kanaan alatti Itoophiyaa namoonni hedduun ministeera hedduu qophaa'aa jira. Namoota hedduu wal ijaaraa jira ganda keessatti. Namu akkana goonaa jedhani. Itoophiyaa wilii akka Ameerikaa fa'aa galtanii nyaq ol keessa. Oromiyaa keessa Amaarillee, Tigreellee, Guraageellee, Walaayitaallee kan baatan. Naannoo Amaaraa keessallee Walaayitaallee kan baatan. Dhagaa. Maaltu walitti sisteema dalaggaa namni wilii biizines seenee waan amma oofan kan. Ati Islaamaa, ati Kiristaanaa, ati Oromoo, ati Amaaraa, ati Tigree jedhan kun dhaabamee Itoophiyaa isii takkatti tana dhattee wal keessa laaqamee bara daangatti kana rakkoo maraadhaa kaawwamani musliimaa nyik godhaa qoma maraadhaa alhamdulillah diiniin keenya akkas dhaabne
daangaan qabnu partashiir fira ardi bara bakka fedhe deemee ganda fedhe naannoo fedhe keessa dalagate kan akka abbichuun godheen isin himu akka godhe jalqaba gabatee makiinaa isin irraa luqqisila amma gabateen ooroo eenyuyyoo maali jedhu Itoophiyaa kootii kan keetti laqattee deemta namni ati Oromoo Amaara Tigreedhee karaa irratti rakkisu waasi godhu hin jiru bakka fedhe tiraafiikni adda baasee si nyaatu hin jiru hattuu yookaan shiftaan karaa baasee si nyaatu hin jiru ati hin fe'attuu bakka sii dhuftee maali dallaalli wannuma fedhee olattee maal ta'e kunam bakka fedhe deema Afrikaallee deemu deema intarnaashinaal godhe ilaalaa bichuun biyya fedhe asirraa fe'atee seenee baay'ee tokko kan biyya biraallee seenuu deemam walii mallatteessuu deemanii Afrikaallee gabatee makiinaa isaaniitiin Keeniyaa irraa Taanzaaniyaa Ugaandaa fi Soomaaliif Jibuutiif Eertiraa ka'ee biyya keessa deemu deema jechuudha. Takka inni kun sisteemni ati firaan wal gargaaruu deemtu waajiroonni guutuun maal ta'uu deema beektanis AI ta'uu deema. Hajaatee fixachuudhaa fi gaashii ebaluun ministeera ebaluun tana quba qabdanii mala. Fakkeenya lafa fudhatta kaaree 200 naa kennette eessa baadiyaa lafti guutuun sisteema naqamtee teettii bakki jirtu guutuun isiitu lafti sun abbaan fudhatu sisteema san onlaayinii yookaan karaa yaa'eetiin karaa fidhaa ta'u nyaag godhee fitee namaa osoo lidha gara sisteemni isaa dhumataa yoo guddate namtichi yoo guddate sanuu yoo guddate waan san gubbaa waa wannaa qabuuf chee godheetuma akkuma seeraa takka kaa'aa jechuudha. Gaafa kana eessa baakeetii walii ijaartare maalirratti ijaartana hadda baroon ol ijaaranii yaanii fi namni ganda ofiillee jaalatu hin jiru. Harargee arsii shawaa fi gorra fiiguu jira horii jira eegee xulee gartee dantaadhaaf ol jala fiiga namni arsii jaalalaan waa daladdu hin jirtu harargee jaalalaan waa daladdu hin jirtu ummata harargeeti waa godhu jimma ummata jimmaati waa dalaguuf fiigu tokko illee hin jiru hanna fiiddi martu hizdi namoota wali qaqqabdee ijaaree namuu ofii bakka wayitii waa hatuufi namoota wali qabee namni wayii bakka wayii hangoo gubbaa san naquufi deema malee bakka bu'aa mataa isaa irraa ittiin arganne mucaan tokkollee gartee fiigee waa dalagu hin jiru jechuudha. Osoo hadha bu'aa biyyaatii dalaganii Dr. Abiy Ahmed Aliidhaa gaafa inni hangootti ol dhufe namni hundi waliin dhaabbatee hundi waa godhu osoo biyyaa yaadanii ilmaan ofiitii yaadanii osoo aayyoo aabboo fegiree maqaa Oromootiif seenaa Oromoon kalee keessa as dhufte bakka cabnee kalee kaan isaan laalanii Oromoon waan tokko osoo wal qallee qalaa abboo ambatu nu qalaa wal qalaa itti abbatu kakal tanatti darbaa boollatti inni dura deemna sila ambi nu dhaldini wal qalaa yaanu jenna sila kana bakka sidin jedha sin dheeradhellee adhuuri karaa tiktookii isin agabseenaa folchaa boru itti hirnanna isin jaaladha isin kabajaa adhuuf tajjii isin jalaa fudhe maaliif karaa sanii yoo seenne warri sun xiqqoo nama lola akka malee warri karaa tiktookii kun paarkii nagootee as dhugaa keessani yaacha ol baasee isin kaawudha jedheeti kanaaf akkasi jabaadha isin nulle qulqulloofne akka ijoollee raayyaatti isa biyyaatti jabaadha mufti miftaa dhifaa miftaa umar alhamdulillah akka raayyaatti isa biyyaa gartee raayyaatti isa biyyaa akka keenya kana bar kun kaarii fudhachuu fooqii ijaaruu abbaa qabeenyaa ta'uu kun gartee hangoo argatee haadhaa kiiloo bahee muummicha ministeeraa ta'e yookaan mangistii ta'e yookaan maatii bar jedhe deemoo osoo hin taane isaan lubbuu nu akkana jaalannu tana gartanii lubbuu akka malee nu jaalannu tana isii tana fuudhanii biyyaa kennan. Lafee ofii cabsannuuf dhiiga ofii nuuf gannaqan. Namni biyyaaf kanaaf biyyoota akka Ameerikaa fa'aa keessatti bakka feetiin makiinaa seentee baasii seentee bakka dalaggaa ta'e namni jalqaba argatu eenyu raayyaa ittisa biyyaati jechuudha. Nama biyyaaf lole yookaan ammoo qawweedha leenji'ee biyya tiyya ni tiksa jedhee dhaqee waraana qofaa jechuudha. Isin galee nullee inshaAllah rabbiin haqa nu haa dubbisu haqa nu haa dalagsiisu raayyaa ittisa biyyaa kabajaa isaaniif qabnu ijoollee keenya obboleewwan keenya namootuma akka keenya gartee jiruu gaarii jiraachuu barbaadantu biyya kanaaf wareegama kafalanii ofii shaamaa ta'anii baqanii nuu ifuudhaaf uf kennan jechuudha. Nullee waan dalanuuf goonuu keessatti biyya teenyaaf dalaguu qabna. Isimas egaa biyyi yoo tolte yoo nageenyi jiraate yoo misoomni jiraate yoo liidara dhugaa kasinan kasin qoqqoonne amantiidhaan kutaan naannoodhaan wanni baduu qabu addunyaa keessattuu isii tana kutaa amantii ganda ebalukiyyaa kana gartanii inni kun yoo bade nagaa hambaanii gallaa jechuudha. Abbaan fedhan maaliif biyyoota guddatte keessatti agarra. Biyya amma Ameerikaa keessa aadaan hin jiru kaalcharoonni jedhan.
gosa akkasiitiin hin jiru. Maqaa wannaa gubbaa ni jirta. Sisteema irratti lafa yoo ati gabbuute nagartu. Maaltu dhorge? Sisteema gubbaatu dhorge. Akkas ta'uu qabna nullee jechuudha. Sisteemni biyyaa heerri biyyaa waan san yoon balleessine asuma dhoqqee osoo dhiinnu umriin ta'e dhumattee qiyaamaan dhaabbatti. Gaaf kaan Oromoo qabatee Amaara qabatee eenyunnee osoo lafa dhiinnu yeroo nurraa gubatte. As gubba abbaanii bara dhaab Mustafaan afaan Oromootiin naannoo Oromootiin iyyuu jira. Naannoo Amaaraa illee hidhatte akkasuma Somaalii illee hunduu wacuu jira sooshaal miidiyaan kun nagee. Natutti edda lafatii asiin achi dhiibdee Oromoo lafa irraa fudhatanii Somaaliin irraa fudhatte Amaarri asiin daangaa dabree Walqaayit kiyya raayyaa nama gartee uummata Oromooti. Amaarri illee kiyya Tigree illee kiyya. Uummanni jidduu kana dhamaa ibate kana guutuun yeroo nageenya dhufu sisteemaa mootummaan dhadhaa ittiin deemu kun lafarraa haqanii tokkummaa. Nukaan uummanni musliimaa karaa ta'een sanuma Al-Qur'aan hadiis kennallee barsanuma ilmi namaa kam wanni gosooma uumneef akka wal beektaniif nuun jedha jechuudha rabbiin kenna alhamdulillah rabbil aalamiin. Gosoonni uumneef daangaa ittiin dallayachuu osoo hin taane akka wal beeknu bakka feene osoo jiran. Akka intala yoo heerumsiiftu yoo fuutu akka diqaalaan sin seenne akka karaa daangaa rabbiin cabu ilmee baluutiin talee baluutii warra sanii akka laallattu bakka gartee akka diinni sin seenne hamtuun sin seenne. Kanaaf malee nafti tuntii yaachiiqi no bakka feene deemnee akka jiraatu. Kanaaf addunyaan dhagartee biyyoonni kola galtummaa baqataa fudhattu kunneen isa tana amanan kalee akkuma keenya deemaa turte. Yurooppii keessaayyuu Afrikaa fi addunyaa tana gabroonfannaa amantii kiristaana lola masqalaa itti lolte lola tokko addunyaa tokkoffaa lammaffaa addunyaa kiristaana goon addunyaa kana gartee lola masqalaa jechuun kiristinnaa kaasu ummata biiliyeena yoo xiqqaatte ummata miiliyeena 15 ol fixxeeti onnette addunyaan jechuudha. Daaraa wal godhee namni. Kanaaf akka isin jedha isin jaadhaa isin kabajaa ulfaadhaa galatooma warri karaa tiktookii hadhana uffolchaa hiree isiniin kennine rabbi warra boruun nuun haa jedhu borolii dachaanaa jabaadha waan hundaa keessattuu haqa hadalan dhugaa waliin haa dhaabbannu. Warri ammoo namaaf shushultan namni akkas ta'a dhuftan hin eegina garaa muradhaa galaa warri san kaayoo keessaa qabdan illee warri shakkii san qabdan illee jechatii tana kaayadha yoo rabbi biraa taate inshaallah filmaata kanaan duubatti waan hundaa arguu deemna walumaan. Yoo guutuullee arguu baanne hedduu Itoophiyaan heerris alaabaanis jijjiiramuun ni mala maqaalleen jijjiiramuun ni mala ammoo wanni hedduun akka jijjiiramu egaa maqaan jijjiiramu baatullee alaabaan akka jijjiiramtu ammoo harka 150 ol qabaachuu akka jijjiiramtu alaabaan akkasuma wanni hedduun naannoon jijjiiramuun ni mala marii biyyoolessaa waan jiruuf bakka furii adda murree bulchuun ni mala 5 godhuun ni mala bakka 6 7 8 godhuun ni mala. Gaafa san Oromoon akkas taate Amaarri Tigreen Guraagen akkas taate nurraafte jechuudha. Nagaan baanii dalagannee galla. Selee ni dhabama hattuun jidduu tana waatu barbaaddu ni dhabamte jechuudha. Kanaaf warri namoota ho'i jala deemtanii horii keessanis yeroo keessanillee baaftanii saa 24 lafa dhiiftan yoo Mustafaa irraa amanuu baattan warroota dandeettii hubannoo siyaasaa qabu yoo qabaattan dhagaa gaafadha akkana jedha Mustafaan namichi sun kan achi gubbaa iyyuu jira maal akkamiin laalta jedhaan. Kana hagan isiniin jedha isin jaaladha isin kabajaa hundi keessan ulfaadha galatoomaa warri karaa tiktookii dhiifama isin gaafachaa halkaniiti halkan gaarii kan guyyaati guyyaa gaarii ummanni kiristaanaa waaqeffataallee nagannaa jiraadha ummanni musliimaa assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.